Sakandii 20 keessatti, yeroo hunda sakandii 20 20 keessatti nama tokko tokkootu addunyaa tanarraa ifajjeessaa jira. Amatatti nama 800,000 hanga nama miliyeenaati ha ifajjeessu addunyaa tana guutuurraa. Rakkoo addunyaa tana guutuu wal geessee jirtu jechuudha wanni tun. Nama ibaadaa tiyyarraa garagale, nama fedhii lubbuu jala deeme, nama lubbuu isaa hordofe, nama faashiina haraam hordofe, nama yahudaa nasaaraa hordofe, ka ibaadaa rabbii quban qabne, فإن له معيشة ضنكا, jiruu cinqii jiraata. Wallaahi jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala, wallaahi jiruu cinqii jiraata. Qabeenya fedhe haa qabaatu, nyaata fedhe haa nyaatu, jiruu isaa tartiiba haa qabattu, dubartiin akka feetetti isa haa jaalattu, isa jala haa yaatu, addunyaan guutuun isaaf haa fooriyyitu, wallaahi jiruu cinqii jiraataa jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ibaadaa rabbiitti jabaachuudha. Wallaahi yoo ibaadaan goone, yoo sii fi rabbi jidduu banaan jiraatte, wallaahi yoo salaata dhiiste ni rakkatta. Wallaahi yoo ibaadaa rabbii dhiiste qomaas si rakkata. Qabeenyan gafeete qabaadhu, kiisha guuttadhu yoo feete, kaznaan ta'e haa guutamtu, wallaahi gammachuun qabdu. Namni gaara gubba bahee takkaa fooqii gubba bahee achi gubbaa if darbee if ajjeese, namni san ibidda jahannam keessa seenee ibidda keessatti illee achi gubbaa if darbee gizee hunda ibidda keessatti illee. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. فان اصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار، اجارني الله واياكم من النار. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وموضوع خطبتنا اليوم عن الانتحار. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, hunda dura lubbuu xiyyaa fi isinii fi sodaa rabbiitiin dhaama. Itti aansuudhaan mata dureen teenya ta khutbaa irraa maal jetti? If ajjeesuu. If ajjeesuu jetti jechuu, takkaa'u lubbuu ifii tana galaafachuu. Wanti tun addunyaa amma jirtu keessatti waan akkaan rakkisaa jiru jechuudha. Akka rakkoo duniyaarraa nama ooftu dhukkuba hamaatti aanee isii lammaffaatti ilaalamti jechuudha duba, akka dhaabbanni fayyaa addunyaa gabaasetti jechuudha. Obboleeyyan islaamaa, wanti tun waan akkaan facaatee jirtu. Dhaabbanni fayyaa addunyaa akka baasetti sakandii 20 keessatti, yeroo hunda sakandii 20 20 keessatti nama tokko tokkootu addunyaa tanarraa ifajjeessaa jira. Amatatti nama 800,000 hanga nama miliyeenaati ha ifajjeessu addunyaa tana guutuurraa. Rakkoo addunyaa tana guutuu wal geessee jirtu jechuudha wanni tun. Namni ammoo yaalii ifajjeesuu godhee takkaa isaa iffannise irra dhaqqabanii buusan. Takkaa isaa summii dhuge irra dhaqqabanii mana wallaansaa geessanii yaalan. Nama irra dhaqqabanii baraaran yaalii ifajjeesuu godhee amat tokkotti nama miliyoona 20tti tilmaamamaa jaan duba. Rakkoo addunyaa tana guutuu wal geessee jirtu. Rakkoo tana keessatti ammaas dhiiraa fi dubartii hoggaa waliin madaalan, dhiirtii ifajjeestu dubartii ifajjeestu dachaa afuriin caaltii jaan. Dhiiraatu irra hedduudha jechuudha rakkoo tanatti. Dubartiin rakkoo jirtu tana baadhachuu dandeessi. Obsuu dandeessi. Rakkoo tana duba, obboleeyyan islaamaa, wanni fide maali? Akka islaamummaatti ija akkamiin laalamti wanni tun? Akka amantii Islaamaatitti ifajjeesuun takkaa lubbuu ifii tana galaafachuun dilii gurguddoo irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni dhoorke. Walaa taqtuluu anfusakum, lubbuu teessan hin ajjeesinaa, wanni feete yoo isinit dhufte if hin galaafatinaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hadiisa keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ifiif if ajjeesuu bira dabree Rabbiilleen akka si ajjeesu fitti hin kadhatinii jee hadiisa keessatti Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Yoonii fi tokkoon keessan du'aaf hawwuurraa hafiinsi isaaf hin jirre du'a nawwinaa, ammoo yoo hafiinsi isaaf hin jirre du'aaf hawwuurraa rakkoon isatti hammaattee falyaqul, haa ja'uu je: Allaahumma ahyinii idhaa kaanat ilhayaatu khayran lii wa amitnii in kaanat ilwafaatu khayran lii, aw kamaa qaala almustafaa salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Akkana haa ja'uu je: du'aaf hawwuurraa hafiinsi yoo isaaf hin jirre, du'uun qabaa yoo murteesse, akkana jee haa kadhatuu jee Rabbumaa'u. Maal je'ee? Yaa Rabbi, yoo jiraachuun irra naaf caalte na jiraachisi, ammoo yoo du'uun irra naaf caalte yaa Rabbi na ajjeesi. Akkana je'ee haa kadhatuu jee yoo du'aaf hawwellee. Ifiif if ajjeesuu dubbii jamtuudha jechuudha obboleeyyan Islaamaa. Dilii gurguddoodha amantii Islaamaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni dhoorke. Walaa taqtuluu anfusakum, lubbuu teessan hin ajjeesinaa, harka keessaniin if hin galaafatinaa. Walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka, harka keessaniin if hin galaafatinaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hadiisa tokko keessatti Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jaa? Kaana fi man kaana qablakum rajulun, warra isiniin duraa keessa gurbaa tokko ture. Gurbaan san diramee madaan itti hammaattee jee. Madaa itti hammaatte tana obsa dadhabee if ajjeesee jee harka isaatiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jee? Gabrichi kiyya lubbuun an isaa uume osoon an hin fuudhin ifi jarjaree lubbuu isaatitti na dura dabree lubbuu isaa if keessaa fuudhee, gabrichi kiyya kun na dallansiisee jannata isarratti haraam godhee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dubbiin dubbii hamtuudha duba obboleeyyan Islaamaa. Rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti maal ja'a? Hadiisa Abi Hureyraan odeesse ka Imaamul Bukhaariin gabaase keessatti: man taraddaa an jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi naari jahannama yataraddaa fiihaa khaalidan mukhalladan fiihaa abada. Namni gaara gubba bahee takkaa fooqii gubba bahee achi gubbaa if darbee if ajjeese, namni san ibidda jahannam keessa seenee ibidda keessatti illee achi gubbaa if darbee gizee hunda ibidda keessatti illee achi gubbaa if darbaa jee. Gocha duniyaa irratti dalage san, lubbuu isaa itti if baase san, achi keessatti illee akkasuma godhaa jechuu, gizee hunda akkana qixaaxamaa jee duba Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Waman tahassaa summan faqatala nafsahu fasummuhu fi yadihi yatahassaahu fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiihaa abada. Namni summii dhugee if ajjeese illeen summii isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harka isaa keessa isaaf kaa'ee ibidda jahannam keessatti illee yeroo hunda summii dhuga, yeroo hunda summii dhugaa jee duba. Summii saniin qixaaxama yeroo hunda ka ibiddiniis jalaatti ejju jechuu duba. ومن قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. Namni sibiilaan if diree if ajjeese, ableen if diree if ajjeese, mancaafi suuqee if ajjeese, sibiila san Rabbiin harka isaa isaa kaayee ibidda jahannam keessatti illee osoo ibiddaan qixaaxamuu saniinillee yeroo hunda garaa isaa keessa if diraa jee, tanaanis qixaaxamaa. Kanaaf duba obboleeyyan Islaamaa, dubbiin if ajjeesuudhaa hamtuudhaa jechuu duba. Namni Islaamaa, namni Rabbitti amane, tana hundarraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa furmaata isaa kaa'ee jira. Tana hunda akka inni nagayaan bira dabruu danda'u, akka inni tana hunda nagayaan injifachuu danda'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mala isaa kaa'ee jira. Wanti tun akka nun mudanne maaliin ittisuu dandeenya? Wanti tun akka nun mudanne maaliin godhuu dandeenya? Furmaanni isii maalii waan jedhu waliin laallaa jechuu. Furmaata isii dura ilmi namaa wanti beekuu qabu maali? Rakkoon namni rakkatu rakkoo si qofa jirtuu miti beeki takkittii tana. Addunyaan tun ganda fatanaati wanti uumamteef. Rakkinni mana hunda keessa jira. Haa wal dhabuu malee manni rakkinni irraa qullaa ta'e tokko hin jiru. Rakkoon namaa garuu wal dhabdi. Ilmi namaa hoggaa rakkate garuu rakkoon keessa qofa jirtu isa fakkaatti. Rakkinni keessa qofa mudate itti fakkaatti. Dachiin tun ilma namaa hundaaf ballattee isa qofa akka rakkattee isa fakkaatti. Wanni murtii gama sanii murteeffatuuf ilmi namaa namni murtii hamtuu akkanaa tana murteeffatu akka nama aduu keessa dhaabbatee oowwitti hammaatee oowwa sanirraa nagee boo'uuf jecha mana daabboo keessa seeneeti. Oowwa san daran hamaa jechu duba. Ifajjeesuun, lubbuu ifii dhabamsiisuun furmaataa miti. Khutbaa tana har'a wanniin qopheeffadheef zamana kana waan akkanaatiin nu hammaati. Waan akkanaatiin rakkoo akkanaatiin nu deddeebi'u jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obboleeyyan keenya haa akkasi kuteefillee Rabbi haa araaramu. Araarama kadhachuufiin dhoorkaan qabdu hin sodaatinaa. Araarama kadhachuufiin karaadha ni jirti. Ammoo dubbiin dubbii fokkottuu taatullee, diliin dilii gurguddoo taatullee Rabbi harka jirti san. Araarama kadhachuufiin ammoo waan karaa ta'ee jiru. Dilii gurguddoo akka ahlu sunnati wal jamaa'aatti dilii guddoo dalaguun naman kafarsiistu. Dilaawaa si gooti garuu dilii gurguddoodhaan nama Rabbi qunname fahuwa fi mashii'atillaah, fedhii Rabbii keessa jira. In shaa'a ghafara lahu wa in shaa'a azzaba. Rabbi yoo fedhe ni araaramaaf, yoo fedhe ammoo ni qixaaxa. Ilma namaa wanni qabu ammoo rahmata kadhachuu, araarama kadhachuu, irraa illee sadaqachuun karaadha ni jirti jechuu fedheeti inshaallah. Gama furmaata kiyyaattiin dabara. Za'aa waaniin hin qabneef furmaata afur qofaan qabadhe ammaan tana inshaallah. Furmaata afuriin qabadhe wanni akkanaa akka nu mudanne wanti nuti godhuu qabnu maalii waan jiru furmaanni afuri rakkoo duniyaa tanaan xaxamee ilmi namaa rakkatee fuulli isaa hidhamee gammachuu dhabee jireenya kana haroo oofu wallaalee boodarra duba akka waan if dhabamsiisuun furmaataatti if dhabamsiisa. Wanti akkanaa hedduu shabaabni ammaan tana haala san keessa jiru sammuun isaa haala san yaadu jirtulleen hedduudha. Tanallee yoo wallaansanuu ta'ee jeeti duba tokkoffaa dilii irraa fagaachuu. Namni furmaata argachuudhaaf bakka lubbuu isaa if halaakuu san akka hin geenye achii gaditti fala argachuudhaaf wanni godhuu qabu dilii irraa fagaadhu guututti. Diliin musiibaa waa hundaan deemtu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum waya'fu an kasiir. Balaarraa wanni isin tuqaa hundi, musiibaarraa wanni isin bu'aa hundi sababaa dilii teessaniitiin ija Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Inuu Rabbiin irra guddoo irra isiniif dabara malee sila akka keessaniitiin walaw yu'aakhidhu Allahu an-naasa bimaa kasabuu maa taraka alaa dhahrihaa min daabba, silaa akka badii dalaganiin Rabbiin nama qabe ilma namaa wanni dachii tanarra sossootu akka hin jirtu hunda dhabama godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Da'iifummaa teenyaan ni dilooyna, da'iifummaa teenyaan ni dogongorra, ammoo Rabbiin irra nuu dabra irra hedduu diliirraa fagaachuu. Maal ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Waman a'rada an dhikrii fa inna lahu ma'iishatan dankaa wa nahshuruhu yawma alqiyaamati a'ma. Nama ibaadaa tiyyarraa garagale, nama fedhii lubbuu jala deeme, nama lubbuusaa hordofe, nama faashiina haraam hordofe, nama yahudaa nasaaraa hordofe, ka ibaadaa Rabbii quban qabne, fa inna lahu ma'iishatan dankaa, jiruu cinqii jiraata wallaahi ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wallaahi jiruu cinqii jiraata. Qabeenya fedhe haa qabaatu, nyaata fedhe haa nyaatu, jiruun isaa tartiiba haa qabattu, dubartiin akka feetetti isa haa jaalattu, isa jala haa yaatu, addunyaan guutuun isaaf haa fooriyyitu. Wallaahi jiruu cinqii jiraataa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbi irra namni nu beeku hin jiru. Guyyaa qiyaamaa namni san ballaa ta'ee ka'aa jee haa addunyaa irratti ija qabu. Qaala Rabbi lima hashartanii a'maa waqad kuntu basiiraa. Yaa Rabbii kiyya maaliif ballaa gootee na kaasta? Duniyaa irratti ija qabaachuun ture yaa Rabbi maali jaan? Qaala kadhaalika atatka aayaatunaa fanasiitahaa wakadhaalika alyawma tunsaa. Addunyaa irratti aayaanni keenya si dhufe. Addunyaa irratti kitaabni kiyya si dhufe, quraanni kiyya si dhufe fanasiitahaa ni dhiiste laaftuun laaltee irraa garagaltee ittiin fayyadamne. Wakadhaalika alyawma tunsaa atilleen arraa akkasumatti dhiifamtaa ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namni garagalee ija rahmataatiin si ilaalu hin jiruu jee. Gaafa san Rabbii yoo sirraa garagale eenyuutu mala sii dhowa? Eenyuun si baasa? Ibidda san duraa eenyuun rahmata sii godha obboleessa Islaamaa obboleettii Islaamaa? Diliirraa fagaachuu tokkoffaan wanni ilma namaa cinqee lubbuu asitti isaa hidhee jireenya kana keessaa fala dhabee khalaas kara deemu wallaalee addunyaarraa akka if dhabamsiisu wanni isa fidu maali? Dilii heddummeessu, dilii dalagu, ibaadaa Rabbiitirraa garagaluudha obboleeyyan Islaamaa. Namni hoggaa dili seene wahshaatti dhagayama, kophummaa isa dhagayama, ka nama qabdu, ka qabeenya qabdu, ka waa hunda qabdu kophummaan si dhagayamti. Nama kanarraa gammachuun argattu. Qabeenya keetirraa gammachuun argattu. Ma'anaa jireenya kanaa wallaalta. Hoggaa dili seene ilmi namaa tokkoffaan diliirraa fagaachuu. Namni diliirraa yoo fagaate qalbii isaa ballata, qoma isaa ballata. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islaam fahuwa alaa nuurin min rabbi fawaylun lil qaasiyati quluubuhum min dhikrillah. Nama Rabbiin qoma isaa islaamummaan isa ballise, namni Rabbiin jaalala Rabbiitiin qoma isaa isa guute, fahuwa alaa nuurin min rabbi nuura Rabbirraa ta'e keessa jiraataa jee namni san. Nuura qaba. Qalbiin isaa nuura qabdi. If dura laalee abdii horata namni. Rakkoo fedhe keessa yoo jiraate rakkoo yeroo sanii osoo laalin fuuldura bal'ina laala. Qalbiin isaa gammachuu qabdi gizee hunda. Tokkoffaan diliirraa fagaachuu. Lammaffaan maali furmaanni? Dalagaa gaarii dalagachuudha. Ibaadaa Rabbiitti jabaachuudha. Wallaahi yoo ibaadaan goone, yoo sii fi Rabbi jidduu banaan jiraatte, wallaahi yoo salaata dhiiste ni rakkatta. Wallaahi yoo ibaadaa Rabbii dhiiste qomaas si rakkata. Qabeenya hanga feete qabaadhu, kiisha guuttadhu yoo feete, khaznaan tee haa guutamtu. Wallaahi gammachuu hin qabdu. Wallaahi gammachuu hin qabdu ittiin kakadha. Maali ragaan? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Rabbiin waa hunda beeka. Gabroottaniif waan tolu beeka. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiiful khabiir. Alaa dhageyaa haloo, haloo dhageyaa gurraa guurii fudhadhaa dhageyaa. Ya'lamu man khalaqa. Rabbii nama kana uumee beeka waan uumamte tana. Kaampaaniin moobaayil tolche tokko waa'ee moobaayila sanii sirri beeka. Moobaayil san yoo maal taatee baddii, chaarjii hangam fudhachuu qabdii, yoo akkam taatee dhagaan sii badaa, akkamitti yoo itti fayyadaman umriin sii dheerattii sirri beeka. Rabbiin nu uume sirri nu beeka. Waan nuu tolu sirri nu beeka. Waan nutti hammaatu sirri nu beeka. Haqiiqaa teenya sirri nu beeka Rabbiin. Maal ja'a duba Rabbiin nu beeku kun? من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى، نما دلقا غاري دلقي، نما إبادة ربي جباتي، خرأي مسامة تنفتي، خركتا افتلا أولي، خجدون ما ولدتلشي، خربي ساذكروا، خجزي دي مربي يادتو، خإبادة ربي إسان دبري، خزاء صلاة أولكي صلاة نمسن dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u, wahuwa mu'minun, haala Rabbitti amaneen jaammas. Yoo Rabbitti hin amanne dalagaa gaarii dalagi, waan Rabbiin ballamuu deemu tanan harkattu. Addunyaarra warra osoon amanin rakkataa gargaaru hedduu jira. Warra osoon amanin ganda keessa deemee miskiina nyaachisu hedduu jira. Warri san waan Rabbiin deemuuf kanan harkatu, waan biraa waan harkatu qaba duba. San amma dhimma keenyaa miti. Mata duree amma deemnuufii miti. Ta nuti amma deemnuuf maali? Rakkoo furmaataa maali? Maali wanni cinqii nama fidee akka lubbuu dhabamsiisan nama godhu? Bakka san akka hin geenye wanni furmaata sii kannu maali? Dalagaa gaarii dalaguudhaa jenna. Nama dalagaa gaarii dalage, dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u, wahuwa mu'minuun, haala Rabbitti amanaa taheen, falanuhyiyannahu hayaatan xayyiba, wallaahi nama san jiruu gaarii jiraachisnaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi nama san jiruu gaarii jiraachisnaa jee itti kakate Rabbiin. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. آخرت اللي غلط ثاني وان إنسان دنيا رد دلغنتن چالان غلط غلچنا فيجي. Wanni namni duniyaa irraa deemuu barbaaduuf jiruu bareedduu dhabeeti. Jiruu rakkoo dhabeeti. Ol cehee gad cehee tana jala cehee taan jala cehee waa hunda hordofee gammachuu waan isaa kan nu dhabe. Waan qalbii isaa tana isa qubsu dhabe. Maali jireenyi akkanaa, jireenya kanarra deemuurra jiraa jee akka waan deemuu furmaataa duniyaa irraa deemuu murataa jechuu boodarra. Ammoo dalagaa gaarii nama dalage Rabbiin jiruu gaarii isa jiraachisaa jee addunyaa irratti. Jiruu gaarii jechuun jiruu akkami? Jiruu rakkoon keessan seenne? Jiruu fatanaan keessan dhufne? Laa wallah, wallaahi akkasii miti. Fatanaan jireenya keessatti abbaa feetirraa naftu. Ibaadaadhaa mi halkanii guyyaa salaati. Dalagaadhaa mi halkanii guyyaa dalagi kheyrii, fatanaan sirraa naftu. Walanabluwannakum, isin mokkorraa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mokkorri nafu. Ambiyoota isaan mokkoree Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra akkaan jaalatu mokkoree Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ashaddu nnaasi ibtilaa'an al-anbiyaa. Irra warri fatanaan itti hammaattu jireenya keessatti ambiyaadhaa jee nama hunda daran. Warri akka isaanii mokkorame hin jiru. Warri akka isaanii rakkoo dhandhame hin jiru. Wallaahi rakkina keenyaa fi rakkina isaanii yoo wal bira laalle rahaa keessa jirra, nuti jannata jirra duba. Ambiyaadha. Duniyaa keessatti dirqama khalaas fatanaan dirqama waajiba. Garuu jiruu gaarii jechuun maali? Jiruu tana keessatti gizee mokkoramte sabbaruu, hogguu harkatte ammoo galata Rabbii galchuu. Akka duba Rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti himanitti, ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu lahu khayr وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. أمر مؤمنات نا أجائب سيستيجي رسول عليه الصلاة والسلام إرجما ربيتي إرى أجائبه. أمر مؤمنا نا أجائب سيستيجي إن أمره كله له خير، أمر ساون ديساف خير مجي مؤمنة تكة شر تتات جرتو. إن أصابته سراء شكر، يواني غارين إساتو يتي. Galata Rabbii galchaa jee. Yoo kheyrii arkate galata Rabbii galcha. Jiruun isaa yoo tolte, qabeenya Rabbi itti kanne, fayyaa Rabbi kanneef, amrii tartiiba naqeef, waan inni fedhu Rabbi kanneef, Rabbiif galata galchaa jee. Galata galchuun san isaaf irra caaltii jee. Itti ida'aaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haqa Rabbii beeke, ni'imaa sanillee Rabbiin ni tursiisaaf. Yoo ammoo mokkorri isa tuqe, yoo dhukkubsate, dhukkubni itti hammaate, amrii jalaa wal dha'e, nama jaalatu dhabe, fira isaatii irraa dhabame, jaartii isaatii irraa du'e, takka adda baan walii kan. Yoo wanni hamtuun isa tuyxe ni obsaa jee. Obsuu santu isaaf irra caalaa jee. Li'annahu obsa dhabee wanni inni fidu takka hin jiru. Obsa dhabee wanni inni harkatu takka hin jiru. Yoo obse immoo sawaaba harkata, Rabbiin fatanaa sani keessaa baasee waan san caaltu Rabbi isaa kanna. Santu irra caalaafii jee. Mu'min jiruu gaarii jechuun tana. Malee jiruu fatanaarraa qullaa taatee miti. Jiruun fatanaarraa qullaa taate abadan hin jirtu. Turiiduhaa xubi'at alaa kadarin wa anta turiiduhaa safwan. Duniyaan rakkoo wajji uumamte, rakkinaa wajji uumamte. Rakkinni lakkuu jireenyaati. Jireenyaa fi rakkinni waliin dhalatee jechuudha, duuba lakkuudha. Adda nafan abadan. Ganda fatanaa waan ta'eef. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Laqad khalaqna al-insaana fi kabad. Ilma namaa kana ta'aba keessatti uumnee jee, cinqii keessatti uumnee jee ilma namaa. Cinqiin hoggaa takka hin dhabamtu duuba. Gaafa garaa baatu ni cinqatta. Booyaa dhufta durumaa'uu duniyaarra. Achii kaata, asi baxxaq jetta, asii waa barta, ibidda tuuyxa, ibiddi si guba irraa kaasta, waa meeqa keessa dabartee osoo baxxaq baxxaq jettuu ol kaata. Achii mana barnootaa seenta, barnoota baratta, assaayimantii, maarree dalagi, warrichii si erga, fatanuma keessa jirtaati. Gaafa achii ol kuttees fatanaa kophaas si eeggata. Achii barnoota kee gaafa fixxees fatanaa hojiitiis si eeggata, biiroo seeni, ganama zaa lamammaan seeniin, zaa akkanaa maan godhin, sirra dirqama. Jireenya kana barbaadda, masruufa barbaadda, ilmaan hin yaadda. Rakkoo keessa dabarta. Hanga duniyaa irraa deemtutti cinqiidha jechuudha wagandii duniyaa. Awwaluhaa bukaa, wa awsatuhaa anaa, wa aakhiruhaa fanaa. Duniyaa jechuun wooma sadeen kana. Jalqabni sii booya, booyaan eegalta gaafuma dura garaa gabbaatu. Walakkaan sii ta'aba, cinqiidha, fatanaadha, rakkoodha. Haada meeqa baxxistee keessa dabarta, fatanaa keessa jirta. Booddeen isii dhabama, ni dhabamta boodarra. Duniyaa tanarraa ni deemtaa jechuudha. Hanga kaafamtee fuula Rabbii dhaabbattutti. Duniyaa jechuun tana. Tana keessatti wanni nu barbaachisu maali? Dalagaa gaarii dalaguudha jechuudha. Dalagaa gaarii dalagu. Tokkoffaan furmaanni akka namni bakka san hin dheyne, lubbuu fi dhabamsiisuu hin dheyne. Tokkoffaan dilii irraa fagaachuu. Diliidha wanni nama hidhee bakka saniin nama ge'u. Lammaffaan dalagaa gaarii dalagu. Dalagaa gaarii nama dalage Rabbiin jiruu bareedduun jiraachisaa jee kakatee jira. Rabbiin ballama isaan diigu abadan. Hojii gaarii dalaguudha jechuudha. Isiin sadaffaa qaa'idaa tana qabadhu, bu'ura kana qabadhu. Bu'urri san maali? Namni mallattoo sadii qabu. Mallattoo sadii namni qabu mallattoo milkiitii jee wanni san. Tokkoffaa, idhaa u'uxiya shakar, wa idha btuliya sabar, wa idhaa adhnaba astaghfar. Lamarraa dubbannee jirraa'u. Nama hoggaa ni'imaa arkate galata Rabbii galchu. Nama hoggaa mokkorame sabbaru. Nama hoggaa dilaawe araarama Rabbi kadhatu. Namni mallattoo sadeen kana qabu mallattoo milkii keessa jiraa jee. Hoggaa araara dilooyne dafnee Rabbi araarama gama Rabbii deebi'uudhaa jechuu duba lama waan irraa dubbanneefiin takkittii bichaa irraa qabe. Qaa'idaa tana naa qabatta. Afraffaanii fi ta irraa dhumaa maali? Zikrii Rabbi heddummeessuudha ta irraa dhumaa. Maal ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Alaa bizikrillaahi taxma'innul quluub. Aboo dhagayaa, guurii gurraa baasaa dhagayaa. Isinittiin hima waan isin baasu. Zikrii Rabbii heddummeessaa. Zikrii Rabbiitiin qalbiin namaa tun tasgabbooyti. Zikrii Rabbiitiin qalbiin namaa ziqi jetti. Zikrii Rabbiitiin qalbiin namaa rahaa arkattii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wanni qalbiin teenya tasgabbii dhabdeef, wanni qalbiin teenya gammachuu dhabdeef zikrii irraa fagaanne. Namni hoggaa zikrii irraa fagaate sheeyxaanaa isa keessa qubata. Sheeyxaanaa isa keessa seena. Al-Khannaas sheeyxaana jaamu. Khannaas jechuun sheeyxaana hoggaa ati Rabbi zakkarte si keessaa dhabamu. Waswaasa isaa sirraa dhiisu. Ka si keessa kutu. Tasgabbii akka ati arkattu taata. Hoggaa ammoo Rabbi zakkaruu dhiiste si keessa dhufaa jee. Khannaas jechuun akkasi. Dhufee si waswaasa. Dhufee rakkoo hunda si qara. Cinqii hunda si as guura. Boolla qotee aakhiraa si as guura. Waan rakkoo tana wali sii qabee hanga ati jiruu tana jibbitu, hanga ati ilmuma namaa kana hunda jibbitu, ka waa takka sin godhin, ka namni kun sin tuqin, hanga jibbitu takkaan si gaya. Rakkoo si as guuree jechuudha. Afraffaan zikrii Rabbii godhuudha jechuudha. Khuxbaan teenya tana fakkaatti, mata dureen irra deebi'a takka. Furmaanni maali? Waa afuri. Tokkoffaan dilii irraa fagaachuu. Lammaffaan dalagaa gaarii dalagu. Sadaffaan bu'uura kana qabadhu. Bu'uurri san maali? Waa sadi. Hoggaa Rabbiin qananii sii kanne shakkari, galata Rabbii galchi, qananii san sii turti. Hoggaa Rabbiin si mokkore obsi, si qofaami ka fatanaa keessa jiru, biyya hunda fatanaan namaa wal dhabdi malee. Sadaffaan hoggaanii fi dilooyte dafii araarama Rabbi kadhadhu. Dilii san firratti hin dhiisin, hanga si hiitee bakka sanii si geessu diliif ittiin eegin, araarama dafii irraa kadhadhu. Qaa'idaa tanaa jechu dubo. Isiin afraffaadhaa maali? Ta'e irraa dhumaa, zikrii Rabbii heddummeessu. Wallaahi, zikrii yoo heddummeessite rahaa agarta. Zikrii yoo heddummeessite qalbii si tasgabbaa. Zikrii yoo heddummeessite fatanaan keessa jirtu siif qananii taati. Fatanaa tan akka qananii ilaalta. Maaliif jennaan, Rabbi irraa sawaabatti argatta, Rabbi irraa sadarkaatti argatta. Osoon fatanamne sadarkaatti aanu dabaruun abadan hin jiru. Osoo ministiriin dabarre high school seenuun abadan hin jiru. Osoo entrance hin fatanamne yuunivarsiitii seenuun hin jiru abadan. Fattanamtee yoo fatanaa san dabarte, obsitee, Rabbiin sadarkaa sii ida'aa jecha duba insha Allah. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، ألا صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عملا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية قصدنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الفردوس الأعلى هي دارنا وقرارنا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من السمعة والرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أعمالنا خواتمها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعدائك فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا كيوم هامان وقارون وعاد وفرعون ذو الأوتاد. اللهم إنهم قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب اللهم من فوقهم سوط عذاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين، اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين، اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم.